dhugaa rabbi roozaatti siirii yookaan xonqolaa isaanii goonii jiranii malee fayyaa isheetti akkamittiin galuu bakka haadhallee abbaallee hin qabu jettee bar ani haadhallee abbaallee hin qabu bakka narraa hin dubbati yeroo tokko bar dhugaa rabbi yoo namni haadhaa fi abbaa jechuun haadhaa fi abbaa qabaatteef haati kee abbaan kee rakkoo keessii beekuu isuu danda'u beektaa dhugaa rabbi ani rakkoo roozaa kana ilaaluu illee hin danda'u bakka dhugaa rabbi maaliif beektani waa'ee gaa'ila gammachuu gaa'ila kanaan isumatti seenne agarreerraa wantiis immoo haala amma roozaan itti jirtu garuu maal jette beektu viidiyoo ishee keessatti amma ani sarratanya ta'ee jira bareette amma ani sarratanya ta'ee jira sa'aadaatti abbaan ishee immoo maaliif balaaleffatte abbaan ishee maal jedhe viidiyoo keessatti dubartiin rakkatte yoo abbaan manaa cunqurse illee yoo abbaan manaa waan feego illee dubartiin obsitee abbaa manaa ishee sana qabachuun dirqama isheetiin jedhee garuu isheen rakkoo natti himachuuf kaate na fakkaate abbaan ishee viidiyoo hojjete kana baqa haadhallee abbaallee qabatte namni gaafa rakkoo keessii hubatu ibe dirqama abbaa haadha sirra jiraataniif miti beeke faaltiin uraammoo alaa dhugaa rabbi dirqama sirra jiraataniif osoo hin taane yoo rakkoo keessii hubanne gaa'ila kee keessatti namichuma si fuudhe sanayyuu maatiin kee yoo rakkoo keessii hin hubanne yoo jireenya kee keessatti yoo rakkoo keessii hin hubanne baay'ee rakkoodha jechoota abbaan ishee fayyadame yeroo darbe agartee jirtanii dhugaa rabbi garuu amma sa'aadanii hagalatoomtu akkanatti faana rakkattee jirti hin qabsiisalle jechuu jirti ani akka dhuunfaa kiyyaatti otoo biyya sanatti deebisuu baatte gaariidha akka dhuunfaa kiyyaatti beeki maaliif tarii itti xonqolan ta'uu mala sheekuma bira geessanii itti qaraasisanii waa tokko go'anii yoo wayyite malee mucittiin kun amma fayyaadha jedhee yaada dhugaa rabbi sammuu ishee tuqanii jiranii maaliif beektaa hiriyyaanis hin jirtu beeki bara kana hiriyyaanis hin jiru namti abbaa manaa jedhanii abbaan manaa iyyuu hin jiru bakka firumti hin jiru walumaa galatti dhugaa rabbi firuma namni fira qaba jiru hin beekani warri fira qabdani warri abbaa manaa gaarii qabdani warri maatii gaarii qabdani rabbi umurii isiniif haa dheeressu garuu yeroo tokko waa'ee qunnamu keessaa kan ka'e akka taqxee mana nyaata keessaa kafii keessaa hojjeta jechuun hojiin kun badaa ta'eef miti garuu namni kaleessa eessa jiru namni kaleessa ofiifuu habaaboo fakkaatu namni kaleessa jireenya ofii oofatu biyya ormaas ta'e deemteetti barroozaan kun dhugaa rabbi seenaa sirriitti beektanii isheen kun nama akka dhiiraatti abbaa ishee deemee barbaadee biyya namaa keessatti dhaqee abbaa ishee argatee waggaa meeqa abbaa ishee waliin taa'ee guyyaa sargii abbaan ishee yemen keessatti fuudhee sargii gootee fuusistee abbaa ishee nama fudhatee galee gara biyyaatti deeffatedha garuu abbaan ishee rakkoo ishee eeggaddaa keessatti jechuun beeki maatiin akkati jireenya kee diigduun barbaadanii ookee kun dhugaadha jireenya kee tooti jireenya gammachuu jiraatti sitti gammadan garuu abbaan ishee immoo maal jedhee eeggadda yeroo isheen akkas naan jettu ani lakkiin jedha jireenya kee qe'ee ishee qabadhuun jedha ookee maatiin akkasumatti akka namni jireenya ofii qabatan ni barbaadanii akka ilmoon ofii jireenya gaarii jiraattu ni barbaadanii ollaan bultee beekaa akkatti bule abbaa beekaa jedhan sana dhugaa rabbi gin rabbiin dhugaa rabbi jireenya isheetti ishee haa deebisu rakkoo ishee ishumaaf rabbitu beekaa ammallee ta'e ani akkuma dura isiniin jee viidiyoo guyyaa akkasii hojjedhe har'allee ta'e borrooza rakkoo ishee himattu rakkoo ishee himatti jettanii yaadina maaliif beektanii rakkoo ishee rakkoo himamu miti dhugaa rabbi dubartoonni baay'een beeka gaa'iluma kana ani yeroo tokko beeka gaa'iluma kana gammachuu ajanii itti galanii harkaan fa'a abidda seenanii bar dhugaa rabbi bakka naata jettee jireenya kiyya naata jetteetuma namni illee beeki yoo jireenyi siite yoo ati abbaa manaa gaarii argatte sitti xonqolan deebi'anii bakka akka ati jireenya sana diigdu sitti xonqolani akka ati jireenya kee jibbitu akka inni si jibbu akka ati mana kee jibbitu akka ati maraattu akka ati qullaa buustee deebitee akkana kunoo kafee keessa deemtu ari mee ilaaltanii akkatti sharrifattu viidiyoo ishee abbaa manichaa na dhufaa bar keessummaa dhufee bar amma fayyaa jirti roozaan maa roozaan beeknu roozaa viidiyoo ishee jala deemnee dhaggeeffachaan turre waggaa meeqa barka roozaa daawwachuu eegalle har'a garuu akkana taate jirti har'a garuu sararanya namaa taate
garadii namaa taate sammuu isheetiin likkiin jirtu hin ta'u. Dhugaa rabbi roozaan sammuu isheetiin fayyaan jirtu. Jaanjessanii jirani bakka. Waan godhanii jaanjessanii jirani. Kana kan godhu fagoo ittiin fakkaatiin hiriyyuma. Hiriyyaa umtu nama goomatee jireenya ofirratti akkana godha sammuu ofii malee fagootiin ufu diinni dhugaa rabbi. Diinni kee sammuu si jaanjessu keessaa fuukaa akka tonkolaa kan namatti ga'u fagoorraa hin dhufani. Asuma bira warra tifaana nyaatte dhufiruma kee warra si beeku warra jireenya kee beeku warra maalummaa kee beekutu deebi'ee akkana si godha jechuudha dhugaa rabbi. Akkasii anillee dhugaa rabbi yeroo tokko ilmi namaa qabu yoo rakkoo nama arge rakkoosa keessa bu'a. Dhugaa rabbi roozaa kana yeroo ilaalu fi jireenya ishee yeroo ilaaluu hin danda'u. Dhugaa rabbi roozaa kana miidiyaa kanarra namni jechuun ilmi namaa kamuu rakkoo ni qaba. Namni rakkoo isaa gadi baafatee hin himatu. Namni kamuu rakkata. Gaa'ila kanaanis namni rakkatu namni cinqamu baay'ee jira. Garuu haga lubbuu isaarratti haga wareegamtutti illee dubartiin teessu ni jirti jireenya isheerra. Jechuun rakkoo roozaa amma rabbumatu beeka jennus xiqqoo irraa shakkuun hin dhibamu maal akka isheen rakkatte garuu immoo sana kana jedhanii haasa'uunis hamma tokko ulfaatullee dhugaa rabbii irraa beekama waan ta'eef an biyyuma sanattuu hin deebi'u an naannoma sanattuu hin deebi'u kan jedhamuu fi ani abbaa haadhallee hin qabu yeroo jettu irraa beekama jechuudha. Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya akka amantaa keessanitti rabbiin kan dhaabe mucittiin kun akkuma sammuu ishee dhugaa rabbii sammuun ishee jechuun aariin illee yeroo tokko si maraacha sammuu kana nama keessaa fuudha dhugaa rabbii. Maal jenna dhugaa rabbii ni ulfaata. Akkasii an akka yaada kiyyaatti sa'aadaan otoo iiftee achumatti isheen iyyuu gaafa xiqqoo ofirra galagaltee maalummaan jireenya bakka kafee hojii kanaaf yoo ishee fi hamma tokko ishee fa'iif mijachuu dide yoo haalli isheetti dhiphate isheen deebitee galti waan ammaaf cinquun darbachuun poolisii itti waamuun dirqamsiistanii gara manaatti gashuun tarii miidhaa lubbuu ishee geessuu danda'a. Dhugaa rabbi maaliif waan gubattee waan cincuftee keessa ishee namni argaa dhabee miidiyaa kanarratti illee amma boossee namni miidiyaa kanarratti ishee jalaa qabu dhibee jennaan baddaroosa. Viidiyoo ishee hunda tajaajilamtee dhaggeeffachuu dandeessu. Viidiyoon ishee guyyaatti akka viidiyoo gammachuun qabu. Viidiyoo boo'ichaa, viidiyoo gaddaa. Bakka maaliif kana hunda cinqamtee lubbuun kun itti yaaddeennan lubbuu kiyya kana balleessamoo dhiisa akka jettu keessa dabartee aqixee mana kafee hojjechuu filattee jechuudha galata rabbi. Baga lubbuu ishee waan godhe garuu har'a ammatoo daraartanii reebdanii poolisii itti waamtanii gara manaatti deebistanii gashitanii mucittiin kun boru maal akka of gootu baruun nama salphaadha. Dhugaa rabbi maal akka of gootu baruun namatti ulfaatu. Maaliif dirqama gashita waan ta'eef dursa qas jettanii bakkuma isheen teesse kanatti tuma isheen hojjetattu yaadaan qalbii tasgabbiitiin maaliif akka isheen badde maal akka isheen rakkatte akkasitti qas jettanii otoo gaafattanii irra gaariidha malee akka itti darbattanii kabaltanii beenu gali jettanii poolisiitti waamtanii manatti gashitanii boru gaabbuuf teessu. Dhugaa rabbiin itti boru gaabbuuf teessu maaliif waan taatee badde ishee beeka. Rakkoo isheen keessa turte ishumatu beeka. Kanaaf rakkoo sanatti deebisuu keessatti indoo utoo bakka fa'aa jijjiirtanii mana kireessitanii fi yaa salaam bakkuma baate sana deebii jettanii dararee nama jettee kana haa jiraattu. Dhiisa nuuf haa jiraattu dhugaa rabbi nu hirrifti.